Jabeessaa qabsoo Oromoo jaalatamaa firaaf qomoo addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo Oromoota maraa hayyicha sammuu qaraa gootanuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaaf faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya Oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maanteellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa ati Oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ija waan kamimee kabdhiisu yoon suuraa kee argu fuulanna diriira Oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa Oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uun dhowwee walitti nu qabee dhiiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wantati nyaattu wantati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin siyaa tiksu alkaniif guyyaa umurii siyaa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona Oromoo Tarsimoo waliigalaa OPDO cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu jiru akka jiru ta'e namaa fi dhaaba OPDO kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniif miti waan biraa ilmaan Oromooti keessa jira ilmaan Oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nusaamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabanne jechuudha. Jabeessaa qabsoo Oromoo jaalatamaa firaaf qomoo addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo Oromoota maraa hayyicha sammuu qaraa gootanuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaaf faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya Oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maanteellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa ati Oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ija waan kamimee kabdhiisu yoon suuraa kee argu fuulanna diriira Oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa Oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uun dhowwee walitti nu qabee dhiiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wantati nyaattu wantati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin siyaa tiksu alkaniif guyyaa umurii siyaa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona Oromoo Tarsimoo waliigalaa OPDO cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu jiru akka jiru ta'e namaa fi dhaaba OPDO kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniif miti waan biraa ilmaan Oromooti keessa jira ilmaan Oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nusaamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabanne jechuudha. Jabeessaa qabsoo Oromoo jaalatamaa firaaf qomoo
addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo oromoota maraa hayyicha sammuu qaraa goota nuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaaf faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maanteellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa kaati oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ijawwaar kamimee kabdhiisu yoo suuraa kee argu fuulanna diriira oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uu nu dhowwee walitti nu qabee biiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wanta ati nyaattu wanta ati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamiin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin si'aa tiksu alkaniif guyyaa umurii si'aa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona oromoo tarsimoo waliigalaa opidiyoo cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu ja'u akka jiru ta'e namaa fi dhaaba opidiyoo kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniifi miti waan biraa ilmaan oromootiin keessa jira ilmaan oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nusaamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabannee jechuudha. jabeessaa qabsoo oromoo jaallatamaa firaaf qomoo addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo oromoota maraa hayyicha sammuu qaraa goota nuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaaf faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maanteellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa kaati oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ijawwaar kamimee kabdhiisu yoo suuraa kee argu fuulanna diriira oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uu nu dhowwee walitti nu qabee biiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wanta ati nyaattu wanta ati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamiin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin si'aa tiksu alkaniif guyyaa umurii si'aa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona oromoo tarsimoo waliigalaa opidiyoo cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu ja'u akka jiru ta'e namaa fi dhaaba opidiyoo kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniifi miti waan biraa ilmaan oromootiin keessa jira ilmaan oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nusaamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabannee jechuudha. jabeessaa qabsoo oromoo jaallatamaa firaaf qomoo addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo oromoota maraa
hayyicha sammuu qaraa goota nuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaa faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maandeellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa kaati oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ija waar kamimee kabdhiisu yoon suuraa kee argu fuulanna diriira oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uu nu dhowwee walitti nu qabee biiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wanta ati nyaattu wanta ati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin si'aa tiksu alkaniif guyyaa umurii si'aa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona oromoo tarsimoo waliigalaa oppidiyoo cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu jiru akka jiru ta'e namaa fi dhaaba oppidiyoos kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniif miti waan biraa ilmaan oromooti keessa jira ilmaan oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nu saamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabanne jechuudha. jabeessaa qabsoo oromoo jaalatamaa firaaf qomoo addaan baasaa dhugaaf dharaa abukaatoo oromoota maraa hayyicha sammuu qaraa goota nuuf saaqe karaa wiirtuu warraaqsa sabaa qeerroo isa boonsu qaba abbaa dhugaa faqaa nutti moggaase maqaa nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa abdii dhaloota ammaa abbaa jechoota dammaa rasaasa bilisummaa rasaasa diina keenya kan waa hundaaf fakkeenya oromoon ayyuudha kanaaf dubbii barate rakkina saba kee hubattee agartee sabboonummaa onnee kee keessa magarteen jechoota kan keetiin diinaan lafti marte bilisummaaf jirra garbummaan dabartee horjeessamii gubbaa bakkalcha bilisummaa yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa falmataa dhugaa haqaa akka maandeellaa umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa daandiin kee gufuu hin qabu sumaa wajjin qajeellaa kaati oromoo taati rabbiin hagalatu hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu goota waan dubbatee lammii garaajiisu hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu awwaa ija waar kamimee kabdhiisu yoon suuraa kee argu fuulanna diriira oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna aljaziiraarraa oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira goota caalu jawwaar dachaa dhiiraa wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota quphee jecha tokko qofaan diina garaa gubee faca'uu nu dhowwee walitti nu qabee biiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa wanta ati nyaattu wanta ati dhugdu siifa ta'u sifa kana caalaa cimii darannuuf jiraadhu utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu gaddisin qunnamin guyyaa halkan guutu ija hamtuu silaaltu biyyeen itti haguutu eebba malee abaarsisin ga'in gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin daandii ati baate hamtuun hin ba'in rabbiin si'aa tiksu alkaniif guyyaa umurii si'aa dheeressu si badhaasee fayyaa sabboona oromoo tarsimoo waliigalaa oppidiyoo cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu jiru akka jiru ta'e namaa fi dhaaba oppidiyoos kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniif miti waan biraa ilmaan oromooti keessa jira ilmaan oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nu saamtu ta'aniif gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabanne jechuudha.